Shiloo jibbaa ijaaree utuu diinni nu gaadu gammachuu keenyaaf gaddee fayyummaa keenyaaf aadu diinni nu balleessuudhaaf takkaa hin rafne hin teenye galata uumaa keenyaa kunoo irreecha geenye. Irreechi mallattoo jaalalaatii bakka araaraaf galataa Oromoon uumama qabatee uumaa isaa kadhata. Irreechi jaalaladhaa ibsituu aadaa keenya kanaaf tokkummaan kaanee malkaa irreechaatti wal geenya. Eeyyeegaa irreechi seenaadhaa ibsituu eenyummaaf aadaa mallattoo bareedinaa duudhaa sirna gadaa. Irreechi maqaa keenyaa kan ormitti nu beeku gumaacha Oromoota addunyaadhaaf akeeku. Eeyyee Oromoon koo aadaa bareedaa qaba. Jaalalaaf nagaa mirgisaa namatti yaadu daba. Rakkataaf beela'aa danuu naachisee baase daara. Jaalalaan ofitti waamee siidaa tokkummaa ijaara. Qe'ee keenya seeneen beeku gaanii jibbaa hammina. Ofii rakkoo keessa teenyeetu Oromootaaf gaarii hawwina. Ofii keenyaadhaa namaa keessummaaf taane da'oo qe'ee keenya kan guute tokkummaaf jaalala'oo. Bade abbaa koo an qalbii gateen baranaa dubbii koon futtaa fadhee naqaqabne jarana. Garuu aadaa keenya wallaalee miti cabsuu fedhee duudhaaf seeraa urgaa Oromummaatu sinirraa laphee kootti qabateera. Akkamiin an seera cabsaa Oromoo ta'ee dhaladhee kabajaaf jaalala kennuu Oromootarraan baradhe. Baay'inniif tokkummaan keessan qalbii kiyya nahatee nagaa isin gaafachuu iyyuu tasayyuun harkaa gate. Warri 8 cooraa biyyaadhaaf xaabii warri deeggaa warri makkoo fi deeggaa dhaamsa waliin geessanii beddellee irrattan si argaa. Warri uumaan badhaase gachiin biyya tokkummaa daaboo koo yaadadheessaa gaafa dhiiqisuu waama. Yaa warra iluu harar boorrachaa fi cawwaaqaa warra kuusaa jaalalaa abukaatoo haqaa. Walgeenyi beddellee taatee biyya firrisaa shuuramu qe'ee mangashaa wayyeessaa bakka industiriin mijataa hundumaaf giddu galeessaa. Bunnoo biyya tokkummaa jiraatan soora malee jaallannaan kan jaallatu hin ganne halalaalee. Biyya jajjabee meexxii shangoo kutataa wayyeessaa goota bunnoo bakka jaalalaa oomishuu hayyoota. Owwaannaa waamicha Oromummaaf as kan dhuftan yaajamaa nagaan isin gaafadhaa akkam jirtu ashamaa. Nagaan keenya tokkuma walumaan kufnee kaana walumaan kabajamnee kan salphinaas taana. Bokkaan gama kooti roobu isiniif hin kakawwisu weerarri diinaa dhufu adda danuun facaasu. Aduun bilisummaa naaf ba'e isinittiin dukkanaa'u gaafa keessa rakkinaa koo guuteen dambali'u. Ana jechuun isinii madaa koo gugulfattu gaafa rakkoo dhiphinaa utuu waamamin owwaattu. Ani isinitti dugda gatee yaadaan hin hormoomu mandara keessanii ba'ee kan ormaatti hin garboomu. Mee egaa yaalammii koo dhaamsan isiniif dhaama gargar hin fagaatinaa gaafa rakkoo wal waama. Yaadan gargar taatanii diinaaf daandiin saaqina tokkummaan ba'aa galaa qe'ee ormaan dhaqina. Cookkoo waliif taatanii hin naqinaa danqaraa wal gorsaa wal sirreessaa bareechaati wal qara. Oromiyaa wabii ta'a abaarsa seenaa dheessaa bakka nagaaf jaalalaa harka qabaa wal geessaa. Nagaaf dhugaa lallabaa hin ta'inaa jaalalaan deegaa. Nagaaf dhugaa lallabaa hin ta'inaa jaalalaan deegaa. Wal malee maal qabduuti jabeessaati wal eegaa. Wanti akka dhukkubaaf rakkoo qe'ee keessan hin gahin. Hamtuuf jal'ina kan yaadu mana keessan hin bahin. Qe'een keessan haa guutuu nagaaf. Qe'een keessan haa guutuu nageenyaaf qabeenyaani bu'uun ishee gada cabuus ni ilaallan hamaanii. Fuuldurri keessan kan milkii isiniif haa ta'u kan isin bittumsuu yaadu aduun isatti haa dhi'u. Damni isin danda'in diina irratti adda godhaa hidhattanii dhabinaa kan yaaddan marargadhaa. Kana caala waan an jedhu ani hin qabu hoomaa Oromoo koo waan dhaggeeffattaniif ulfaadhaa galatoomaa.